Faarfannaa qabda turte miti kanan. Faarfannaa albamiin qaban ture. Okay. Maal jedhama maqaan albamii kee? Ittan caalaadha kanoo itti caale kan. Isa booddee wal gaafannaa. Sirbatti caale jette ta'e faarfachuun akka ta'e wal gaafannaa. Faarfannaa kee keessaa tokko nutti himuu dandeessa? Yaadatta? Bakkee keessatu jiraa jiru. Gidiraan saggoo korratti margee ejji kan kee gaariin na arge karaan jireenyaa kana jette olaabaaf galaanaa bante mi'a barruu keerran sargeera maaf akkan waamames bareera tumsan qabuun si'iif of bitee cima hojii kan keetti lixee. Waaw maaf wal sakaalla wallee jedhamu sanaan beekamte. Mee waa wallee sana xiqqoo shirraanuu jedhiiti wallee sun immoo faarfannaa albamii faarfannaa kee keessaati immoo sirbuma ture walleen sunuu baay'ee bitaa namatti gala waan ta'eef. Faarfannaa keessa hin jiru. Erga jidduma kennu bakka yaada faarfannaa keessaa ba'ee gara aartii sirbaaatti dhufuudhaaf yeroo munka'u san hojjedhee yaadichi immoo kun faarfannaadha kun sirba waan nama jechiisu miti kan galee hundumaa kan inkuluud godhuudha si galee fakkeenyaaf amma kan musliimas haa ta'u kan pirotestaantis kan ortodoksii kan maas waa'ee dhimma amantii osoo namni walii galtee walii galuu wal jaalachuu jibbuun jiru mana amantii kam keessattuu gaafa ilaalte mana amantii keessatti amantiin alatti walii galuu wal dhiibuu dhiisuu walitti naafuu dhiisuu yaada kana kan hin deeggarre hin jiru. Kanaafuu kun sirba kun faarfannaa nama jechuun kun dhaamsa ilma namaatiif ta'uudha. Sirbichi aayidaan isaa. Walleen suni maaf wal sakaallaan suni YouTube irras kan jiru namnis kan inni ittiin beeku wallisaa keenya goota keenya hedduu jaallannu Hacaaluu Hundeessaatiin kan galmaa'ee jiru. Yeroo sana ati maqaa keetiin akka bahu hin barbaanne turtee gara kanatti akka dhufu moo si jalaa hatameeti moo akkamittiin bahe walleen sun? Amma hatamuus jechuun danda'u beektaa waan kana amma kan yaada poozitiivitiin hubadha waan kana sirbicha dura audiyoo isaa xumuradhee maastara isaa fudhadheen jira sana booda hiriyootuma tokko hin jira mataree namuma jaalattu akkasumatti walitti dhaggeeffadhaa jee walitti daddarbe sirbichi. Ogan immoo sunis walirraa fuudhaniif amma fakkeenyaaf amma sirba yeroo sanitti yeroo baay'ee walirraa daddabarfachuu kanatti ture. Daddabarfatte waanuma dandeessu waanuma qabdu naa dabarsi jette. Namni akkasitti bilbila isaa tarii bilbila yookaan hiriyaa keessaa ta'u irraa fuudhee oduun beeksifaa jala dabarfachuu danda'a. Otuma jedhu hojichi baay'ee nama harkaa akka gaggee bareen jira baay'ee dedeema. Nan dhagaa bakka tokko nan dhagaa gaaf kaan akkamiin godha hojii kana kilippii isaatti itti hojjechuudhaaf osuma yaadaa jiru. Injira mitiree gaafa nama akkasitti babal'atee wanti jedhu maqaa kan koosan reeneemii nama dhibaa irraa haqu reeneemii irraa haqanii YouTube irratti fe'an kun ammaa caaluudha jedhaniiti YouTube irratti fe'an. Amma hannas jechuun danda'u sii galee kun amma hanna kan jedhamu tokko kun hannaa miti amma akkanatti akkuma eegasii akkuma kun miira namoota hawwadhutti illee Hacaaluu itti fakkaateti kun Hacaaluudha jedhanii maqaa kan koo irraa balleessanii YouTube irratti fe'an namni. Ani immoo kanan shakke istaayiliin kee akkaataan itti walliftee kalariin sagalee kee baay'een isaa Hacaaluu wajjiniin wal fakkaata. Tarii shakkiin kuni dinqisiifataa Hacaaluu ta'uu kee influensii Hacaaluu yookiin immoo dhiibbaan Hacaaluu irraan sirra ga'uu isaatiin gara kanatti deeme dinqisiifataa Hacaaluu ta'eeti. Garmalee Hacaaluu baay'ee dinqisiifadhaan waan hundaanuu. Qaamaan walalitanii beektu Hacaaluu wajjin teessee. Ay namni aartii keessatti akka addaatti dinqisiifadhee gara aartii keessatti gara Hacaaluu fi faarfataa Dastaan Sarmuu. Dastaan Sarmuu fi Hacaaluu. Dastaan Sarmuu keessattuu Dastaan walaloodhaan garmalee dinqisiifadha. Walaloon isaa baay'ee nabi taphata akkaataa inni itti barreessu seera mataa isaa qaba akkaataa inni itti ibsu Dastaa nama garmalee dinqisiifadhuudha. Faarfattoota keessa Dastaan Sarmuu Dastaa fi faarfannaa Dastaa keessa akkamiin jaallatamee caala? Kan waa'ee uumamaa faarfate tokko fa'aan baay'ee nabi taphata. Mee sagaleedhaan nu jedhe. Hundumtuu tunturiin kan turte kophaa kee eenyuun afaan guutee xinneessu maqaa kee ilma namaa yartuu beekumsi muraasa qalbii turaatessee itti buusaasa miixiin leenca wajjin wallaansoo dhaqaaree suphee dhooftuu gaafii gaafataaree wanta boca hin qabne addunyaa dukkanaa
bareechitee uumtee kunoo akka kana dinqisiifatamu qabda yaa uumaa koo. Waggoota biliyoona biiftuun ifaa jirtu urjii samii keessan faca'ee mul'atu ji'i halkan waarii falaachuuf baatu nuuf hin galle malee dinqii kee dubbatu allaattiin waaqarraa bineeldonni manaa munyuu kan lafarraa qurxummiin galaana kan riphee kattisee kan garaan foqoqe kan ol jedhee deemee kan suutumaan siqe ogummaa kee labsaa dinqii uumuu keeti maaltu keessaa qabu kun hunduu kan keeti dinqisiifatamu qabda yaa uumaa koo. Kan namni kamuyyuu dhaggeeffachuu danda'udha. Namni waa'ee uumaadha gaafa achi keessatti ilaalte uumaa argatta. Uumama kana gaafa agartu uumaa keessatti agarta jedhee. Kanaaf dastaan kana faarfannaa kun namni hunduu kan jaalatu beektaa baay'ee jaalatu hojii isaa kana keessatti waa'ee uumamaa faarfate kana namoonni baay'eetu jaalata namoonni waa'ee amantii keessa hin jirre illee hedduu jaalata sababni isaa uumaa jee faarfates moo gaafa faarfatullee si galee dastaan.